Badee bara akkamiin taane ilmaan kanaan guddisa biyya namaa Wayyaa keessatti. mee boo'in, Arabbi mee mana boo'in. bareedee nafisi wallaahi billaahi. Mee boo'in rabbi si haa gargaaru haqa kee rabbiin ni baasaati. Laa laa. Gadaan dhufee daakanneef gadaa sanarratti hin jibbe boona. Jibbe gadaan gadaan kan maan ijoolleen qabu isa fuudhee kutuu siiriidhaan sa. Siiritti jira. Gaafa kan siiritti godhan jedhe. Bakka kitaabaa bakka siiroo sana bakka kitaabaa dhayneetiin laala. Inni shaararra deemee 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 bifti namaan irraa dhumte mitiyyoo aduu keessatti qoonqoo. Cabsee nyaatee lafee ani hin jiru ani ani hin jiru yaga ani hin jiru kukkuutee na nyaatee cuwaa cuwaa jetti. Yaaboo qaalichi kun eega karaa beengalee siin jaa. Qaalichi mataa borkoo godhe mataa borkoo godhe qaalichi na darare eega karaa beengalee yaa rabbii kiyya mee akkamiin ta'a mee akkamiin ta'a ilmaanuma kana akkamittiin guddisame ilmaanuma kana biyya namaa keessa saree ta'e akkamittiin guddisame ollaale yaa rabbii kiyya mee akkamiin ta'a eessaan dhaqa dhiiroo dura bikkumaan duraa dhaqu takka hin qabu bikkumaan duraa dhaqu takka hin qabu yaa rabbii kiyya na ah dhiiroo intala sani kute moo isa kute Bikka tuqtee na gare. A'uuzu billah intala ah maaliin fide jeesee aboo kalee an dogoggoree amma mataan biisuu na ta'e mataan biisuu na ta'e maaliin godhettee tan dogoggoree ammaan tana qashtii maaliin fide jeesa ah yoo ni fi qashtii hin finne jeemoosa ani maaliif beeka qashtii inni baanuun beeka qashtii moo maal jedha awwaan beeka aboo goggaas waan keessa jiru takka hin qabu takka qabu bayitee dawoo keetiin jira yaa rabbi kiyya akkamiin ta'a xiqqishumaan firraa gattaame uuyi zoore wallaahi billaahi yoo hin dhuguma saniin intala san fide wallaahi billaahi laa yookaan ajjeesu yookaan qaluu murteeffadheetiin jira wallaahi billaahi gurbaan edee inni hojii dhufe isa booda rukutee wallaahi inillee hin dhiisu inshallah naaf dhuftaami mataa isaa borkoo godhe mataa isaa borkoo godhe wallaahi naaf dhufaami naaf dhufa Alaikum. waalaikum salaam Maal taate? yaa takkitti fitinaa isaa dhufte too nagaame fayyaadha eessaa dhufte yaa Maal taate? Wallaahi Dhageetiin bara. Beekin jiru wallaahi billaahi. Maal taate? Ati dubba ati barta gaafa rakkoo ta'e eessa dhabamte? Ayyaa boo asiin godaanne. Hee? Asiin godaanne bara asiin deeme bara. Asiin godaane. Eh. Wallaahi billaan cinqameetiin jiru wallaahi harallee gurbaan mataa borkoo godhee akka isaatiif rabbiin borkoo godhee mataa ish nama fakkaatu Arraan kanallee moo? Arraan Arraan akkas godhe? Arrallee akkasuma gaafa kan jaartii ta'an jaartii ta'an tutu Somaaliyaa kan isaa dhufe jedhin dhageessa haa gaafa kan kaatu osoo dhiiree rakkoon darbe. Ilmoo baatii lamaatiin dhufte jedhanii. Eegaa dhufte jedhanii gaafas. Eh. Gaafas irraa kaasee ilaa ammaan tanaatti isuma san jala yeroo gurbaan. Hayya ilaa ammaan tana. Ilaa- Akkami jiraachuu jirta duuba ilmaan isaatii hojii akkami jiraachuu jirta? Akkami jiraachuu jirta? Ilmaan kee fudhadhee warra keenya gale kaa. Warra haysan irra bayaa taatee moo ammaas? Warra keenya irra galee biyya abbalee biyya kalee amma dhufee kalee amma dhufee siin galchachaa afaan mataa isaa borkoo godhe bineensa fakkaata silaa gartee bakka jaldeessa fakkaata. Ee wanta irratti hin argee maaliif gooblala ee maaliif akkas fakkaata suuraan namaa irraa deemtee. Yaa ta'e Bismillaahi sun nama suuraa nama namaa wayi qaba. nama akka namaa dhimu rabbiillee numa dhimaa dhageesse. Sa dhugaa dhugaa. Haqa kiyya dhimu jiraa fi haqa dhalaachuun haraam. Si boo jira gaa hin hafe. Ee, waa- Gooblalaa bar suuraa isaa hoggaa isa yanii naa himan. Gartee suuraan namaa irraa deemte. Suuraan irraa deemtee gooblalaa waan waan inni fakkaatu bismillaahi. Amma inuu yoo ni fi qashii takka deemu osoo waan inni deemu beeku wallaahi billaahi kalee madda tanatti. Hayya. Waan inni deemu beeka yoo inni farsan galgala boru fidin naan jee akka biyyatti hin dhufne beekte irra akka biyyatti hin dhufne yoo ni finne inni san bitee rifee abbolee. Gargara boruun fidini. Galgala boru fidin naan jee kute eega biyya hin dhufne mana. Ammanumaan jira manuma na galchee. Manumatti hin deebine. Manuma laa manuma galeetiin kalaas jaarsi kiyyaa kan dhalaa tana ni beektaame. Inni ni fidannaan itti lafaa ka'e. Sanumarra bee ol aaraan kute. Aaraan kute tana fidu deemuun beeku gaamma. Akkaan ta'an qabu jireenya kana keessatti. Isa rabbiin irrumaa kafaluu taadhiis addunyaa. Zajaa irrumaa kafala. Zajaa irraa kafala. Wallaahi. Zuuraan irraa deemtee jirti beeytee zuuraan irraa Yoo yoo akkana ta'uu baate kabbareetti jaate wallaahi jaami wallaahi billaahi yookiin ijoollee tayyiti fideeti akkatti irraa irraa zaanii irraa zaanii mana hidhaa galchee Baran isa yookiin poolisatti fidee inni akka fedhe haa fiduu mana kana keessa poolisatti fidee yookiin yookiin isa caqeessu yookiin akkuma nagartaan siin jee wallaahi billaahi. Gaafa haaduu bargaan baara gaaraa na godhatee bar gaafaan si dhufe sani haaya ammaan tanaas yoo dhagee wanta Yaa boo irraan fadhee hoggottaa hime hoggottaa isin hin jenne hoggottaa. Ah wallaahi irraan Ilmaan fadhee keetoo mee ilmaan keetoo. Ilmaan kiyya gamas jiran. Ilmaan kiyya gamas jiran. Wayii. Ani kalaas jireenyuma kana ani wallaalee wallaahi. Yaa Rabbi ilmaan warra haysan irratti warra haysan irra bu'aa ta'uu kana wallaahi rakkoodha rakkoo Ani wallaahi akkumaan jireenya ta'uu biyya dhabe bas, kana jireenya akkumaan biyya ta'uu namaa dhabe, kana wallaahi irratti billaahi. rakkoodha wallaahi billaahi. Yaa michoo teenya wallaahi rakkate wallaahi akkumaan ta'uu dhabee dhageesse. Yaa Jireenya- wallaahi jireenyi si bishee isa kun gooblalchichi Muciyyoo wallaahi billaahi suuraa nama toraa deemte gartee misa. Zuuraan nama warra Iddoo deemu irraa deemte bismillaahidha. Nama haqa dhalaa dhimu rabbiillee numa dhimaa dhageesse. Tamaa haqa namaa dhimu jechuun rabbiin si dhima. Haqa kiyya dhimu jira rabbiin akka isa gaxoofu jira agartee. Numaa qashtiin fide jee. Qashti way Qashtiin sasirra caaltu. yoon ani fidin jedhachiin Haadha haadha. leencooti ati. Yoon ani fidin jedhachiin haadha haa fidu haa deeme. An duraanuu gabaara gaaraa na godhate mee haa fiduu gaa ni arga ni agarra. Ati duraanuu ana ati adawwiisaatiin tal gaafa kana raadiyoon kootu jee dhiirichaa lafa si darbe. Eegaa haniin fiifuu garaa qabu. Ni beeytaami gaafas. Hai. Haniif dhiirichaa lafa si darbe. Haniin dadabuusuu dhufe. Inta wallaahi billaahi waan natti nabbisne yookiin isa qalu yookiin wahuma lama murteessee hin jiran isa. Wallaahi murteessee jiraan isa biyya kana keessatti kafalu jira biyya beekte. kana keessa biyya man keessatti niin dalagadhaaf hin dhufe malee biyya kana keessa niin heerumaaf hin dhufe. Hin dhufnee misa dalagataaf hin biyyaa bee akka tasaatti heerume isaa isa. Silaa dhalaa Somaaliyaa keessa fuudhee quba qabaadhe niin heeruma isa kana. Hin heerumtu. Niin heeruma. Sila jaartii Somaaliyaa keessaa qaba quba qabaadhe niin heeruma qaalicha kana. Qaalicha ajaa'aa kana kun namaa miti bineensa. Yoo dhuguma saniin intaluma san dhaluma san fuudhee manuma kana fide dhalaan sunuuf raannaatu kan jazbaa. Jazbaa Booda tanii- jazbuma akka isaatii huban. Jazbuma akka isaati Eh, booda jazbuma arra akka akkana na godheen booda arra akkana na godhe boodaas deebitama isii akkas gaggara galchee ilmoo irraa dhalee inni ilmoo bikkayyuu dhadhaluu dhadhaluu dhadhaluu. Karaas ilmoo Ilmoon ganna isaa akkuma lukkuutti ilmoo ganna eewa ilmoon isaa biyyumarra guutu. Tanaas ammoo hoggaa fide tanaas ammoo hoggaa fide ni fidaame hoggaa fide tunis jalmaa kutti. Hayyee Waydili. tunis jalmaa kutti sunis jalmaa kutti hayye haraami moo haraamaa miti mee dhalaa akka Haraamallee taphachuu. haraame. Anaa kana gaafa kaan ni beektaa abbaleeti yee ati ollaa kiyya. Ilmaan kiyya sana eenyuun naa qabe sii bar guyya lama naa qabe. Eh, wallahi. Shaararra beetii shaararra deemee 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 bifti namaan irraa dhumte mitiyyo aduu keessatti qoonqoon ajjeefte ni gaafas akkasitti karaarra oolee karaarra bure haa isa qabaniidhaa keessatti tuman isa loonti tumaniif ah na dhiisime yaa boola mada rabbitti naa deebisu isa sana. Wallaahi bilaa yoo dhuguma sana naga qabaadde moo an dhugumaa rabbi haqa kiyya naa mul'isuun siin Bar hayni dhala irrumaa kafalaa bar. Silattuu namni jibbe ollaan jibbe isa an dhugaa sitti hima ollaan jibbe ollaan jibbee namatti seenu si jiru. Kun gurbuma akkamiiti isa? An gurbaa karaatiin beekan ta'a hojjumaan jiraadha afaan isaa irraa ollaan hin Yaa ta'a. jaarsa keetillee dhagaayitti. Jaarsi kiyya taatu yaa miti yoo xiyya Hoggaa lamarra sadiirra gisee wanta jedhu Niin gubadhee bar niin gubadhee bar niin gubadhee bar akkamiin taane ilmaan kanaan guddisa biyya namaa Wayyaa keessatti. meen boo'in, Arabbi meen maal boo'in. baree wallaahi billaahi. Rabbi si haa gargaaru haqa kee rabbiin ni baasaati. Laa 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 ani suma rabbi ajjeesee na agarsiisu wallaahi. Addunyaa irrattuu bar duulaan irraa deemte. Yoo inni dhalaa san fide obboleettiyya dhuguma san yoo inni dhalaa fide kalaas isa ajjeesee tumaan yookiin hidhaa gala yookiin isaa hidhaa gala murteeffadhee jira. Dhalaa finnaan qoricha qolluuf ni beeka. Allaan edamma. Jaalsan yoo dhugumaan ka fidu taate. Wallaahi billaahi niin ajjeesaa dhageesse awwama inni jiru an edabar waan qashtii waa jiru waa gosa biraa jiru an dhalaa maalittiin beekamti Saa jiru. maqaa si dhayeetuma qashtiin fidaa siin jaa. Wayyaa rabbi kunoo as taa bar bika kana taa kunoo. Sibira dhufee. Kuusan as taa kaniifi isa fide. Hayya. As taa an asiin taa dhuguma sani illaa asiin taa. Nii fidaami nii fidaami naan ijoo seeta. Aboo billoon suyxu ati. Inta na yaa mee na dhisi mee na dhisi amma na raafe guyyaan akkas godhu simuu guyyaan na dhufa guyyaan akkas godhu guyyaan akkas godhu guyyaa inni dhalaa fide guyyuma sani akkas godhu inshaallah. Aboo yoo ati godhu baattellee qoricha tabooda irrumaa kafaltii dhiisi. Yaa inshaallah inshaallah nama dhalaa miidhu rabbi illee irraa Eh. kafala inshaallah yookiin dhaluma sana irraa harka galaa inni dhumatee jirti mana irraa isa kalaas. Wallaahi billaahi irrumaa hin dalaguu taa isa irrumaa hin dalaguu taa inni na tuffateemi inni na tuffateeti inni dhalaan irra lallaalee dhalaa fidee tabiraatiin fide jinni fide jaami taanii Somaalee fidee kaniif ichi galee kaniif natti himin arra kuno taanii keetti si gala naan jee kalee Hayya. an taanii tee naggali siin jeen hin jeen taanii tee naggali siin jeen taanii tee naggali siin jeen obboleessa Somaalii sani saniin kasi. Sanniini kanaan jee sawwee irraa dhabe kaa edaa akkanaan jee waaraa dhabdeetiin hin jee ati imma maallaqa ugaa irraa fettu Jirtu wayitti kan nuti deemu waan akka maallaqa. hin beekan maallaqa malee an biraatii miti maallaqa malee an takkaa Kana miti biitti sana dhalte maallaqa isaa namatti wanta. akkana kaa namni baratee bara Namni barate. ana gowwaa malee ana gowwaa malee allaa laakiin yaa boo allaa laal isa kana nin jaaladha beete waa hunda tumaan kana laa waa hunda tumaan kana laa waa hunda tumaan kana karaa na dubbiseeti Jaarsi duraa waan takka hin gahu waqtii. Dhuguma gaa. Saniif akkana. na dubbiseetiini na dubbiseen duwwa na dhaabee isi kute isitti hoggaafsa isii dubbisee eedamma kaa jiru eedamma akka jiru rabbi afaan wallaahi rabbi afaan isaa haa qabu nin jaalletan wallaahi billaahi Hayya. Haraamillee nama abaaruun ni beekta niin jaa wallaahi ta'a yookiin isaa ajjeesu bikka deemutti edwaan joostaa niin keesi isii keeti si galanaan jee ani isii kee maana galan isii kee maana galan Sanirraa isa bikka dhabe gaa Eh. isii maallaqa fitte gaa ilmi intalti Ah. maallaqa fitte duraan maallaqa jecha duraan maallaqa jecha itti galtee misa maallaqa fitte gaa amman tan namni hoggaa maallaqa fitte akkam ta'a Aboo kana yaa Kasaare kasaare kasaaraa biraa sitti hafi obboleettii jaalatti wallaahi maallaqaan billahi. dhugdii bara. Kasaaraa kaayimee obboleettii kaayimee kasaaraa biraa sitti hafi. Wayyimee ilmaan keessan hoo ijaan ilaalaa ta'ee jirame. Ijoolleen tiyya moo gamas jirti. Ijoolleen. Naa guddatanii. Wayi mucaan nama guddate. Wayi yaa muyyee kootu Akkasi gaafa duraa akkasi gaafa duraa dhiistee. Maashaallah maashaallah maashaallah. Seenaa biyya. Koose kootu kootu. Dubbisiree dubbisiree kun maal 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 maal. Eewa ma yalla ma eewa maal ma ma. Wal qixxaatanii. Gartee wal guddatanii na. Lakkuma fakkaatanii qabu. Maashaallah. Warra dhalte immoo. Haa inni beekta haa guyyaa gaafa dhiyootu wal maratti hin galee. Akkana si godhe. Guddatanii yaa keessaa baate. Gartee Keessaa baate. alhamdulillah. Leenco. Keessaa beema khalaas affaatuma affaataa xiqqishuma qaamada khalaas. Yaa walaa. Hammaama Ilmaan keessaa baani maatiin Ay, wallahi ilmaan keessaa keessaa baani ati waa hundaa obsi. Waa hundaa obsi. Numaan Maraartee obsa. kun kuchiisin biyya namaa keessattiiti. Numaan obsa inshallah obsa malee sanattu keessaan baani. Haqa Obseetumaan jiraadha akka xiyya rabbi haa baasu yookaan Isuma kana rabbiin qaceelchee si wanta jiruus. Inshaallah mee waa hundaafuu du'aa dhiiroo ni qajeelcha. Ni qajeela. Yoo anumaa qajeele maaltu naaf yoo na damma na hiikin jeenii bara. Na hiikin jeenii aboo dhalaa tana ni beekta. Ani san ni jaalladha akka inni na uffatu. Aaraa na echisiisee beeka. Aaraa na echisiisee immoo gubbaa ijaa sanillee elella jeetiin didee haanee kudhiisin jee yookiin ni qalaan jee nani min jee wallahi inni illee dhiiraa na himu na himu baatuun beeku ni qalaan jee wallahi billahi. Maaliif aarte maaliif hin jenne ilmaan kanaa hojii biyya namaa keessa gizee gubattee kana Ni godhe maaliif qalaan hin jenne ni qalaan ni garuu garaan sin danda'u abbaa ilmoo ta'eetiiti garaan sin danda'u mee rabbi si haa qajeelchisa kanaaf Amiin, walitti jaarti innisaas jaartii xiyya taa'in haadha ilmaanitti beekee jaartii duraas beekee rabbi si haa qajeelchise Amiin amiin maal laala haayoo. du'aa itti goona jettee Yoo du'aa itti dhuguma ni goona goona du'aa yoo dhuguma saniin inni intala san fidii. Ansa nama jala jirti yaa qalbiin. gurbaa kana maaltu itti jira dhiisa Siiriidhaan sa. siiriitti jira Gaafa kan siiriitti godhan jedhanii. Dayneetiin bakka kitaabaa bakka siiroo sana bakka kitaabaa dayneetiin laalame. Dhiisi waa sanis waan fadhani. Rabbumaa irra caalan sanirraa. Siirii miti bartee bakka siirii miti bar quraana quraana. Yoo quraana rabbi taate malee fadhan siirii sanis. Laa siirii laa siirii. Laa. Amoomatti jiruu bar zuuraan namaati sirraa deemte dhaluma jala fiiguu malee. Faayidaa takka qabu dhiiroo. Bultii isaatii guddachee wal Dhiiroo gochuu. dhalaa kana wajjin bulaa dhiiroo bika biraa gaadha. Isa shakkeetiin biraa kana Nama shakkisiisaa waa huccuu keessa jiru warra. Huccuu keessa jiru gaafa maalis nagarree gisee wanta. Akka Yaa. Wallahi akkasi kaasuu nama astagfirullah waa tanallee hin jiru. Yaa bokkamiin taame. Diliilleedha yaa. Fuudhee kutuu. Waan beeku gaa'ogaanii fi inni boosan keetuma jala bee waa fuudhee kutuu. Ayyaa. Waa fuudhee kutuu baatuun beeku wal jala kutanii isaa fuudhee kutanii. Edda gisee akkas jiru san. Eega gisee akka galaa xiqqishuma dhaabbatee tumaani. Ayyaa. Dhiira kana dhiirti badduudha barumdisi. Mee gadaas gadaas wallaahi gadaas akka isaatuun fadhoon gadaas. Asitti taa'eetiini waan inni sammuun hin dhaabne isaa basheessu addaan isaa afattoisu daranuutiiti. Sammuu maal Bashaqe gaa'e namaa cafaqe. Ish awuusi billaa mushee dharaa Harma hundaatti jirti. Harma hundaatti jirti isa bashaqeetiini khalaas gadaan dhufee daakanneef gadaa sanarratti hin jibbe boonu. Jibbe gadaa nama gadaan kan maan ijoolleen qabu isaa fuudhee kutu waa fuudhuu baatuun beeyne wal jala baay'ee kutan. Hoggaa inni ni fuudha jeesanii fuudhee kutee. Fuudhee kutee. Fuudhee kutee. Inni xiqqishuma boodarraa Kalaama si deebisne. Naan deebisne. Inni kalaama si deebisuu Anuun duusi jee anuun duusi jee Isaa jee. Khalaas ayyii waan goonu wali dachaanaati. Hayyee mee anis niin deebi'aa. Khalaas wali Deebi'eetiin si dachaana. ilaalame hayyee. Wali dachaana duraan dhabamtamaa. Hayyee nagee. Yallaa hayyee nagee.